Yoo yaa harka fuunee hordoftoonni gurreetuu fi jalatti argamtan hundumti keessan akkam jirtu nagaa keessanii anis nagaa koodha galata rabbii jechaa baga nagaa taatanii jechaa egaa akkuma beekamu Adoonay obboleessa isaa fi Jaaniini adagaa makiinaa isaan irratti xinnoo mudatee miidhamanii turanii ግን immoo galata waaqayyoo oolanii jiru jechuudha baay'ee kan nama garramudha dhugaa rabbisa makiinaa sana keessa namni hin hafa jedhamee lubbuun hin hafa jedhamee yaadamu ግን immoo oolanii jiru ijoolleen kun yeroo tokko hojii waaqaan nama ibaa jechuudha maaliif yoo jettanii namni tokko gaarii yeroo yaadu gaarii yeroo hojjetu lafa kanarratti kan kaffalamuu fi waan addaadha garuu mana galgala isaaf immoo waan gaariidha jechuudha na ijoolleen kun waaqayyo isaan jaallatan makiinaa sana keessaa kan isaan hambise jechuudha lubbuun isaaniin argama jedhamee kan yaadamne garuu miidhaa xiqqoodha kan irra ga'e galanni isaan badiini baga nagaan achi keessaa ba'anii jechuun jaalladha እግዚአብሔር ከነሱ ጋር ይሁን መልካም ሰው ይኑር በዚች ምድር ላይ ምክንያቱም ያስፈልጋል መልካም ሰዎች ያስፈልጋሉ ክፉም ያስፈልጋል መልካም ሰውም ያስፈልጋል መልካም ብቻ ሲኖር መልካም ሰዎች ብቻ ሲኖሩ ጥሩ አይደለም መጥፎ ሰዎች ብቻ ሲኖሩም ጥሩ አይደለም ስለዚህ ሁለቱም ሰዎች መኖር አለባቸው በዚች ምድር ላይ ማለት ነው እና የአዶናይ ወንድምና የጃኒ አደጋ መኪና እግዚአብሔር ይመስገን ትንሽ ነው ይሄ ነገር ትንሽ ነው ማለቴ በዛ መኪና ውስጥ ማለት ነው ሰው ይተርፋል ብሎ ማሰብ በጣም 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 ይከብዳል ምክንያቱም አይቻለሁ ማለት ነው መኪናውን በጣም ግን እግዚአብሔር ይመስገን ፈጣሪ ልጆቹ ደህና ናችሁ የአዶናይ ወንድም ትንሽ እግሩ ላይ ትንሽ ችግር አጋጥሟል እንጂ ደህና ነው ምንም አይልም እንደምታዩት ማለት ነው ግን ያሳዝናል እግዚአብሔርን በጣም ነው የሚያሳዝነው አንጀት ይበላል ግን ፈጣሪ ከሱ ጋር ይሁን ፈጣሪ መልካም ነገር ያድርግ ለሱ ምክንያቱም ይሄ ብቻ ነው የምለው ምን ይላለው ታዲያ እግዚአብሔርን በጣም ነው የሚያሳዝነው